Dhaggeeffatoota keenya kabajamoota, ammas gorsa jaalalletti dhiyaadha. Gorsi kunis amata 1968ttan tolche. Angalatan galchaa gooytaa nu uume fi kan ambiyaa ergee toltuu nuu himee fi ammoo eegatanaa wanni nuu dubbadhu gorsa jaalalleetii akkumaan qabadhu. Yaa jaalallee kiyyaa, gatteenya taasoynaa odoo nuu mijjooytee jiruu wal gaafannaa, akkumaan wal barraa eessumaa wal garraa arganii wal bar'uu caala waa hundarraa. Yaa jaalallee kiyyaa, qalbiidhaan wal yaannaa, waan nuu tolu hundaa walitti dhaammannaa. Namni keenya guddaan xiqqaa keenyaaf nayaa, dubbii nama guddaa xiqqaan ni dhagayaa. Beekan nama keenyaa kan beeyne barsiisaa, hawaa irraanfatee kaanin yaadachiisaa. Qananii jiruudhaa waliif dabarsinaa, ka harka nut toleef galata galchinaa. Hamtuu nama keenyaa irra dabarraa fi yoo aylii qabaatee sun gorsa tayaa fi bara namni hamtuun orma ifii laaluu abaduun milkaayuu inuu alaan galuu. Waan biraatii mitii, gorsaaf hin dubbadhaa, hajaalattanii fi kaanis dhaggeeffadhaa. Waa hunda aylumaa laalaa adda baasaa, aylii malee deemuun hubadhaa du'iinsaa. Beekumsa waa hundaa ayli itti dabalaa, aylii fi waa beekuun namni alaa galaa. Aylii fi waa bar'uun samii keessa ceetaa, takkaa bahar lixxeet hoggaa feete baataa. Kan beekumsa hin qabnee aylillee qabaatuu zamaana ammaa kan baraa waan jiraatu. Tanaaf xiqqaa guddaan ka'anii baranii waan addunyaan gootuu isinuu gartanii. Wanni ati hin feene hedduu si mudataa, beekumsaa fi obsaan hunda jalaa baataa. Waan itti haajamtu barbaadin taa'inii, bakkuman taa'utti naa dhuftiin eeginii. Danfa ifii nyaatuun dalagaa dhiiratii, harka namaa eeguun waan siin maluu mitii. Dalaguma taatee atin hifatinii, qooda gooytaa keetii jaaldhun tuffatinii. Eega rakkoodhatii bal'otti bayanii, yoo ar'a hiyyooman boru ni quufanii. Namni cinqii malee waan fedhu argate, yoo harkaa baatellee yoom is ilaalate. Tan gabbartee fuuteef tuun wahi wal taatii, tanatti obsitaa taan manaa baaftetii. Gooytaa kee kadhadhuu dalagaa hidhadhuu, dalagaadhan malee waan heltuu hubadhuu. Dalagaa wal dhabdii hundi karaa qabdii, takka keessaa qaphuu irraan taa'in gadii. Dalagaan dardaraa barwaa baratuudha, eega ifii baran nama barsiisuudha. Namni waa baratee cinqii jalaa baye, bakka dhiirti kasaa geessu dafee gaye. Dalagaan ulamaa ummata gorsuudha, karaa diinii duniyaa nama qaceelchuudha. Ulamaan ifaadhaa yoo if dhaamsan malee, ilmii ambiyaadhaa isaanumaa dhaalee. Ulamaan ifaadhaa yoo if dhaamsan malee, beekumsa ambiyaa isaanumaa dhaalee. Waan dalaydu tolchuun sumaaf gurra qabdii, galata gooytaa fi namarraa sii fiddii. Waan dalaydu hundaa bareechii dalagii, jarjarteen dabsinii qaaniif irraa eegii. Nama onnee qabuu wahayyuu dandayaa, namni onnee hin qabne yoom wahittuu gayaa. Kan du'a sodaadhaaf wahayyurraa dheeysuu, dhufee keessa bu'aa gaafa tasaa geeysuu. Jayna jechaan baraa nama dhugaan dinnee, nama bakkayyuttuu gooytaa ifiin gannee. Sodaan gooytaa keetii hamturraa si eeydii, waan jabaate hundaa laaftutti sii fiddii. Mi'aan addunyaadhaa aynii fi ijaanii, gurraa fi harkaanii ammallee miilanii. Kanaa fi kaanillee gooytaadhaan nuu kenne, ka gubboon fudhatin arjummaan nuu kenne. Qananii takkittii odoo dhaadhessanii, tan akka ijaafaa bisiin hin arganii. Qananii gooytaadhaa lakkooynee hin dandeenyu, odoo nu dhoowwate kan nuu kennu eenyu? Odoo si dhoowwate kan sii kennu eenyu? Samii nu ol fuudhee utubaadhan malee, dachii nu bal'isee horii nuu dabalee. Gooytan keenya guddaan tokkichan haajamne waan fedhu dalagaa kan gargaarsifanne isaat hunda uume dandeeytii isaatini isaat hundaa hiraa beekumsa isaatini kan gooytan jaalatuu gabrootan isaatirraa nama gaarii akkaan fagaatu hamtu irraa galata galchii fi isuma sodaadhu haqa namaa sa'aa ifirraa eeggadhu hayni namaa sa'aa baraa taphantayuu kan isa balleeysee gooytaa jalaan bayuu namni haqa hundaa ifirraa eeggatu ar'aa fi borullee waa takkan sodaatu yoo ar'a jabaattee boru ni laafattaa jaba'aa sitti dhufaa hoggaa sallaalattaa mee warra dur dabre qalbii godhii laalii kan nurra jaboodhaa gakkutammoo olii kan duraan nu uumee eeganaa nu jeesuu ammallee isumaa kan qabrii nu kaasuu eega qabrii kaanee namuu ijaan argaa waan ifii dalagee hin barbaadu ragaa kan gaarii dalagee galata argataa jannata gooytaasaa keessuma qubataa yoo hamtuu dalagee borutti rakkataa ibidda azaabaa keessa gangalataa guyyaa boruu jechuun qiyaamuma jechuun eega duunee kaane eega waan dalayneen dirree walin baane yaa gabricha rabbii dafii dalagadhu boru ni haammattaa ar'a facaafadhu odoo lubbuun tantee kaatee sirraan kunne gara gooytaa siidhaa si biraan deebine wanni sirraa hafee sii tolu yoo duute beekumsaa fi ilmoo waan ati kennatte sadeen kana malee waa hundarraa cittee eega lubbuun tantee qaama keessaa baate yoo nama barsiiftee takkaa ilmoo hortee takkaa rabbii jettee waa takka kennatte galanni siif deemaa hanga qiyaamatti kanaatu sii tolaa hin taa'in ifitti qaceelii dalagii kararraan maqinii shayxaana fi nafsee tee jalan deeminii shayxaana fi nafseen ergaa azaabatii sirraan jaalatanii karaa jannataatii gooytan dachiisamii uume nu badhaase karaa gaarii hamaa adda nuu babaase karaan rabbii haqaa obsi isarratti hanga rabbii kan kee biraan si gayutti waan namaa fi sa'aan tollen dalaginii wanni namaa sa'aa tolu sin dabrinii waan ifiin jaalannee namarraa fageeysii ammoo waan jaalattu namaafis dabarsii nama ifii toluun nama fiitii tolaa nama ol'aa toluu biyya fiitii tolaa warri biyya teetii haqa sirraa qabaa isaan hundaanayuun bargurra sii qabaa hayni biyyaa guddaa ifirraa tooyadhu taariika fi afaan akkasii hubadhu yoo heera eeggattee harkaa fuula toltee jette jettee namaa jalaa ati baate namni odoo qabuu nama fi dhoowwatu namaa fi rabbirraa toltuu waan eeggatu naman tuffatinii hangamuu guddattu sirrii kee dhoyfadhu hangamuu jibbitu naman tuffatinii hangamuu jabaattu sirrii tee dhoyfadhu hangamuu jibbitu arraba kee eegii waan gaarii dubbadhu waan afaanin jettu harkaanis hojjadhu wannin ansii dhaamuu jiruu tee keessatti nama kijiburraa fagaadhu kaan ati namni si kijibuu hallayyaa si geeysa waan takkaan argamin ka'ee si odeysa kan jaala godhattuu akkaan maraqadhu yoo qara argattee harkatti maradhu namni fuula lamaa jaala siin tayinii bakka takkattillee isan abdatinii yoo jaala kee gartee xilaata kee wajjii inninuu akumaa hin deddeemin wajjii yoo xilaata keetin wal afaan dhuftanii ooltee bultee ji'ii ammoon amaninii jiruun addunyaadhaa ajaa'iba qabdii waan ati ifirraan eeyne sitti fiddii yoo hamtuu mudattee qalbii if jabeeysii gooytaadhassi furaa isumatti dheeysii yoo hamtuu mudattee qalbii if jabeeysii waaqumaassi furaa isumatti dheeysii waa takkalleen fedhii isaa maleen taatu. Akkamiin rakkattaa odoo kana beeytuu? Gorsa koo dhagayii hiriyaa jabeeysi, waan isii dhageeyse kaanillee odeeysi. Yaa jaalallee kiyyaa, amma adda kaanaa, yoo gooytan nuu fedhe walitti deebinaa. Nagayaan jiraadhu, waan feetu argadhu, gooytaa kan kee guddaa wahayyuu abdadhu. Nagayaan jiraadhu, waan feetu argadhu, gooytaa kan kee guddaa wahayyuu abdadhu. Nagayaan jiraadhaa, waan feetan argadhaa, gooytaa keessan guddaa wahayyuuf abdadhaa. Yaa Rabbi, nuu kennii nagayaa rahmataa, Muhammadii je'ii qaceelchaa ummataa.